Isaan dhaqa haa. Ani hin deemu, isaan dhaqa. Yoo nu jeesu feetanii tasuma waliin nu jeesa. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Oromoodha warri akkana cafaqaa jiru kunis Oromoodha, afaan Oromoo dubbatan mee akkamii qoy. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, akkam jirtan hordoftoota fi kabajamtoota keenya, baga jiraattan, akkam nagaa fayyaa keessanii, bakkuma jirtanitti gaa salaamni keenya kan ol irraa buqqeessu biraa qabu isin jechaa argaa maal qabannee dhufne akkuma deemaa jiru jechuudha. Oromoo ijoollee tana dhaqqaba. Sagalee taaf namoota bakka jirtanii sagalee taafi faraanii fi daa'imman akkuma jiranii jiranii akkuma dheengatta viidiyoo isin dalagee turetti wallaahi irra ittuma dabalaa jirti malee wanni irraa irrachaa jirtu jirtu sagalee taanee kun ijoollee tana gartee deemanii gaa karaa jiranii alagaan qabamanii miidhamuu jiranii kan jennes Oromumaan qabee miidhu jira, wanni miidhamu jiraniifis maallaqa. Wallaahi maallaqa silaa hanga silaa barbaachisu sanillee yoo qabaatanii kananiif sanii ol ijoolleen ijoollee yuutuuba irra dalayitu maal jedhanii miidhaa gurguddoo irra geessu jiranii gaa dhukkuba jiru gartee sagalee haa taanu warri sooshaal miidiyaa irra jirtan jechuudha. Haa xiqqaatu haa guddatu gartee sagaluma taanee fi haa hordoftoonni keenyas du'aayiidhaan bira jiraatee ijoollee tana gartee akkuma fuuldurattuu viidiyoo agartan sana wallaahi miidhaan isaanii hedduu. Viidiyoo kana beeki, viidiyoo tumiinsaa kana yoo dheeratte sooshaal miidiyaan hedduu hin hayyamu. Saniif waa irra keenya kana gadhiifna akka hedduu mul'annetti takkanaati hin jaa Oromoo jennee du'aayii godhaa fi ijoollee tana jechuudha. Akka gartee kaayyoon isaanii silaa deemnee tuma biyya namaa kanarra jirraa biyya jijjiirrannee biyya irra wayyaatti jijjiirannee deemnee dalaganne jechuudhaan gaa bakka jiranii tanarraa illee deemanii bakka sanillee hin geenye egaa alagaan miidhamu jiran akkan jennees gaa sabuma fiitu sabuma isaaniitu isan miidhu jira. Sanumaafuu Oromoo teenya wanni goonu hin jirtu gaa silaa bakka tana beeknee bakka isaan jiranis beeknee nama saniis beekne jechuudha. Furmaanni ni dhufa. Bakka isaan jiran hin beekne, nama isaan qabee harkaa qabu kana hin beekne. Sanumaaf gaa sanumaan nuti bukkee akkanatti gartee bakkuma teenyu gartee viidiyoo illee waraabnee sagalee taanuufis gartee bu'aa hin dhabu jechuudhaan bakkuma jirru sagalee waraabnee gaa isin dhageessifnaa, isin garsiifnaa waan isaan irra jiran. Aymaani. Raqama as kenne Aymaan. Qaama nuti mirqaana keenya irraa dhaabbachaa ooluu dadhabneeti. Yoo amma raqama as hin baasin. Rabbi sodaa dhugaati Oromoo. Raqama rakkanne. Oromoon san guutuu asi fidi. Oromummaan jaarraa abbaa gadaatii hojii kutte qabri jirti. Dafi kaa. Dhageessanii waan gootan. Jarri waatsaapaa bilbilaanii feesbuuka isaanii hundi akka ajaa'ibaa kanatti namni seenuufi jira. Warri isaan seenan san isaan haa fayyadanii. Kanaafuu waan tokko naa dhufe malee ni beektani. Kaatanii jarri sana lachuu gargar naa baaftani. Kaa mana keessatti as bakka tanatti na hambistan asitti irraa buufanneeti. Kaan ol deebisnee asitti irraa buufanna. Adda naa baasu amma dafaadha. Ati wanni kaameraa qabi siin jemni beektaa? Sirriitti itti qabdan haa uummanni isaanii bilbilu kun akka isaan fayyadu kun. Likki ittiin itti qaba. Sirriitti itti qabdee. Takka sodaan hin jiru bakka tana. Haa yalla. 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 Yalaas. Haa? Haa? Ba? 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 Okay. Okay, haa? Maalo. Maal? Okay. Okay. Okay, haa? Maalo. Hin wallahi wallahi Ara namni deemu hin deemu. Isaan dhaqa haa. Awwaje? Wallahi hin deemu hin jiran. Hin deemu. Hin deemu wallahi. Maal deemu? Yoo jiddaa taate asuma jiddaa malee hin jiru. Ani hin deemu ta'e kanarra. Dhagee. Wayii sitti maami? Ani hin deemu, isaan dhaqa. Kalaas yoo nu jeesu feetanii tasuma waliin nu jeesa. Firii takka takkaa isinii ga'e garuu. Asuma nu jeesa waliin. Kai. Firii takka takkaa isinii ga'e. Hey. Ufaasi. Isaan dhaqa. Haa haa. Kan gadhiisu. Hin deemin. Yoo na dhageesse. Isaan dhaqa kaa gadhiisu kaa. Nootan. Gadhiisu. Aan deemu. Kaameraa sirrii bareeda. Kaameraa sinirraa maraa yaa. Sirriitti bareeda sirriitti. Rabbii guddaa. Yoo taate tasuma waliin dura. Yaa duutaniiti. Akkuma keenya nuu kennitan nutiiti. Akka keessan bikkuma tana teenyee isinii kanneen haa Awwa meeqa jee? Baatanii kennitan. Hin baanu. Innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Maaluma isaan godhan qoy ijoolleen tuni. Oromoodha warri akkana cafaqaa jiru kunis Oromoodha, afaan Oromoo dubbatan mee akkamii qoy maali malli yaa Oromooti. Dirmadhaaf garuu bakka jirtanii du'aayiidhaan bira dhaabbadhaa mee ijoollee tana akka isaan jiran kun eegaltan akkana godhu jiranii dirmadhaaf yaa Oromoo bakka jirtanii. Agartee bira dhiyaatee bakka tana ni beeka niin beeka jee bakka isaan jiran tana gartee tokko tokko ka bakka tana dhaqin hin jiru gaa bakka isaanitti cabakaa jiran tana dallaalli gaa teessoo tokko qaba bakka tana illee niin beeka ka jiru Rabbiin gartee asuma keessa isaanuu commentii yeroo nuu kaayaadha namni bakka tana niin beeka jiru bakka akkana akkanaatti nu jaa nutti himaa gaaraa kana keessa waan yaadee beeynuuf nutti himaa commentii yeroo nu kaayaa yaada keessanis gaa du'a oma godhaaf bakka jirtaniiti namu laa ilaaha illallah meenuma harkaa ijoollee tana akkatti cabakaa jiran. Nama keenya akka wal cinqaa jira biyya namaa keessatti alagaan nu cinqite takka jirtu kan nuti beektee arkuu jirtan viidiyoo irratti warri arkuu jirtu arkuu jirtanii warri hin arkinis asumaan harkaadha ijoollee tana sagalee tahaaf namoota ha sagalee waan feete yoo dadhabdee like share gootee gartee nama hunda biraan ga'uun ammas har tokkoonis gorsa warra silaa deeminsaaf gartee biyya keessa jiru ka biyyaa biyya biyya namatti hin deemee dalagadhe jedhuufis gorsa taati jeetiin yaada viidiyoon tuni ammoo warra nuti kaas keessa jiru asii ol jaanee gartee miidhamni amma isaan keessa jiran kun dhiyootana gaasii kutanii torbee 2 guunnee gaasii kutan akkana qabamanii miidhamu jiranii mi'uulee adda addaatiin gartee akkuma isin agartan kanatti cafaqamaa jiranii nama itti daddabruudhaan jechuun nama hedduudhaan cafaqaa jiranii haas keessa jirus gartee akka ol deemee rakkoon akkanaa irra hin dhufneef gorsa taatiifi agartee biyya jirus rakkoo biyya namaatu akkana jira rakkoo akkanaa jira jee akka beekatu gartee beekee biyya isaa keessa waan arke dalagatee akka jiraatu kanaaf furmaata taatiifi Hooma hundaafuma ijoollee tana du'aa'ii goonee fi gaa du'aa'umaan bira haa jiraannuu silaa irra beeki yoo qaamaan bira jiraattanii ijoollee tana maaliif deemtanii wanna hin goone irraa waan kana furmaata hin finne yoo ka jettan taate bikka isaan jiran silaa beeynee nama isaan harkaa qabu silaa beeynee qaata koo hin godhan beeki rakkoon biraa ta magaalaa keessatti tun rakkoo salphaadha. Uuma namni keenya walirra fixuu salphaadha. Magaalaa keessattis gaara keessattis. Asumaanuu jechuun dallaalaafis gorsa taati. Namuma hunda warra taaribaan biyya namaa dhufu kana hundaafuu gorsa taati viidiyoon tun. Namni akkam keessa dabree dhaqaa biyya namaa. Dhaqee hoo akkamitti jiraataa? Biyya namaa tana keessa namni akkatti jiraatu jechuun wallaahi rakkoo adda addaa liqimseeti. Beelaa dheebuu obsee rakkoo adda addaa liqimsee jechuudha. Akkasii jiraataa. Akkuma isin kun harkaa jirtan kana Rabbiin gaa furmaata nuufillee fidee isaaniifillee haa fidu. Nutis waa waan isaanirra jiraannee gartee jiruu rahaa keessa jirre jechuun jennu hin qabnu. Maaliif namni rakkataan biyya namaa jiru tokko kanuma karaan isaa hundinuu. Kana siin jaa wallaa wanna kun waan hedduu takka irraa dubbatu na wallaalchiftee diin cal jee gaa viidiyoo manga xiqqaa kana isin waraabu jiraatii mee akka tolu rabbi haa godhu du'aa uumaan bira jiraannee ijoollee sana gartee akka uluma tana yalaa ba'an gartee bikka deemanii san illee yoo ga'uu dadhaban uluma tana yalaa akka ba'an rabbiin gartee haa gargaaru bakka jirtanitti namoota du'aayii godhaa fi du'aayin bira jiraadhaa agartee bikka sanillee beeku namni viidiyoo kana argu beeku bikka isaan itti tumamaa jiran kana achillee taa'ee jiru namni tokko tokko gartee isaa viidiyoo kana argu bikka akkanaa tana ni beeka jee isaanillee dhaqee yookaan nu baasuu danda'u taatee asumaan nurra viidiyoo kana arkee akkasitti furmaata isaanii laachuu danda'u jiraates viidiyoon kun waa meeqaaf gaariidha namni arkuun walii like share godhee waliin jechuudha wal bira geessee guyyaa tokko bar bikka tana dhaqee hin jiraanillee rakkadhee hin jira bikka tanatti yaa gartee bikka tana nin beeka haa isinin geessa yoo arganne jechumaaf beeke viidiyoo tana hundi waraabnu keessa akkasiitii Oromoo tiyya du'aama godhaa fi rakkoo gadaallee gaa gadaatu qaayiga qabamee akka achi buutee isaa hin dhageenye namni qabees gaa tolaa ooloodha. Biyya tana keessattis magaalota tana keessattuu rakkoo adda addaa nurra deemaa jira haa biyyaa ba'ee gartee biyya namaa tarra wayyaatiin dhaqee jijjiiradha jee kunoo karaa bu'ees akkana ta'a. Hagadaa tana gaa rabbiin isaan lachuutu ijoolluma tana hundaa'u rabbiin gartee numa wajjin nuqa biyya namaa jiru kana akkatti baane baane gartee akkatti gallu isaan beeka rabbiin biyya teenya nu haa galchu. Akka godhe godhee nu haa galchu gartee akkatti biyyaaf malee akkatti galan hin beekan. Wallaahi gaa takkaa fuulli gammachuu gartee gammachuu nurraa mul'anne biyya namaa keessa gaa namni jiru akkama rakkachaa jiraata akka hunda taaneetuma kan yeroo jiraachaa jirra alhamdulillaahi garuu fayyaan tunuu qabeenya jiraachuma jirra bakka hojii irrattu du'aama godhaaf mee ijoollee tana hundaafuu gadaas gaa jala buunee mucaan kunis jechuun roorroo irra deemaa jirtu gartee tolaan irratti oofaa jiru gurbummaa inni qabsiiseen sanuu gartee nama raammata qabu naf fakkaataa rabbiin gartee isuma illee garaa laaffisee maatii isaa keessatti adeemsisu gartee maatiin isaa dheebuu isaa qaban yaadee isaa qaban gaa aanee bira turee duraaniifis aanee bira baatii fi maal taa'ee gaa osoo dalagarra hin jirre osoo maatii isaa bira hin deemne ammallee osoo inni gartee galee akkasitti hin gammadiin akka namaatti guyyaa tokkoof illee gadi hin taa'in dhaqee akkasitti qabame hundumaafuu mee. Ijoo gadaadhaatis qabadheetiin isin dhufaa waan akkamirra akka jiran tanaas wal biraan gayaadha. Namuutu gartee du'aa eegaa yaa Rabbi ijoollee tana baasinis furmaata beeki. Akkuma dandeenyu gartee namuutu akka irratti walitti dhiyaannu gartee nutillee tattaaffii goonaa isinillee akkasitti bira dhaabbadhaadha. Takkanaatiin hin jaatime hanga walitti deebinutti viidiyoo taanii viidiyoo gadaatiin fi gartee uumama isaa godhanii jiran hanga qabannee isin jechaa nutti nageenyaa tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.